Tokko laali na kenni gaa. Namatti hin kenne bineensa karaa deemu jedhu. Namatti na kenni gaa. Leessi kenna kanuma. Kalaas horumma. Hajji eega didde. Garuu feeta. La eega hajji didde ka biraatti laali na kenni. Maaliif si kennaa jiru? Dirqama. Akka maaliif si kennaan tun? Hajji irraa qabu namni fayyaa qabu namni mataa fayyaa qabu isan laala osoo waan feetee taate. Ati jaalala qabamtee hin beektu? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya jirra jirtu bakka isin jirtanitti nageenyi haa jiraatu. Har'a maal qabadhee yoo jettan prank Mustafaa dalaguu deema. Akka kanaan duratti Hajji waliin intala Caaltuu deebisuuf Caaltuu waliin walii gallee Mustafaan illee isin gargaara jedhee deemee Hajji waliin akkasitti akka tokko taanee deebinee lololee Mustafaan yaani akka obbolummaatti osoo hin ta'in akka waan biraatti prank wayii dalagee waan kana addaan baafachuuf deema. Hanga umma qophii kennaa kennan waliin tura. Yaa machi. Akkam? Jirta. Nagaa. Alhamdulillah. Maal? Waan si mari'achuuf. Ni beekta gaawwan Caaltuun dhuftee natti dubbattee. Kabajii yoo isheen natti illee bilbiluu jirti samoonni kana maal gootanii akkam jirtanii maali jetti. Mucayyoo gaa Hajji irraa si fuunan jenneeni. Eenyu jedheen? Ati moo? Sima jedheen. Ee daanumaa jedheeni bar. Ati illee waadaa seente miti. Ammaa jedheen miti. Waadaa. Hai. Simatu fuudha jedheen simatu itti ergine sima harkaan malee. Eega. Tuboo. Amma waa si mari'achuuf isheen illee bilbilaa oolti. Nin horma. Nin horma. Maal? Nin horma Hajji. Ajaa'iba! Maal jettee jiru? Maal jettee? Maal jedheen afaan maali? Dhageettu gurraa. Hin heeruma? Gurri si dhagaa jira waan dubbattu kan afaan keeti. Mucayyoo baasuuf hormuu qaba gaan. Sharxii itti godha garuu. Amma dhugumaan jettamu safaata kaanas. Safaataa jira. Laa dhugumaan jettamu dhugumaan jedhaa ta'a. Safaata laa safaata fakkaata. Guulaltooti. Ni heeruma duuba waan mari'attee iyyuu akkas taanaan jedhe. Naan mari'atta duuba. Warra qabdaa waluma keetiin mari'attu. Ka warraa boodatti deebina. Warri lesii amana. Heerumtee waa? Ijoollee. Guyyaa meeqa heerumta? Guyyaan lakkaa'in hormu qabu. Bultumaaf seena. Hajjitti mi? Mucayyoo wayiin si tuqee dur wayiin si tuqee? Waliin laa maal waliin akkam? Mucaa maaf yaadde atama mucaa maa yaadde? Maaliif yaadde? Guulaltooti. Akkana Mustafaa habiibi. Eywaa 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 walii galtanii mucaa sii kana siin jedhee maa heerumte? Waan biraa hoo maali shartiin kee mucaa malee? Khalaas. Salma. Maarii minaamin gabaatti malee waan sadii ittiin qabne? Laa sun rakkoo hin qabu. Booda walii galle. Yoo gaafa si fuudhame gaafa si fuudhee kee walii galtanii? Ati walii galla booda rakkoo hin qabu. Amma asumaan mari'achuuf. Warra illee akkana laaf sossobtu. Warra keessan? Maal jedhee? Itti himte gaa. Kan maal jedheen tun? Akkan mucayyoo itti heerumuu deemte hajji jedhee amma. Amma waan inni si tuqe jedhee bara. Yoo maal argitan? Yoo maal argine guyyaa sitti hime sanii. Guyyaa kam? Guyyaa waliin baane san gaa. Guyyaa tuun al lolte san. Yaadattu? Maa akkasii guyyaa san siin lole atuu ni beekta ammallee akkasiin lolu maa naa gaafatta ree? Guyyaa san laal loltee gaa san booda. Amma waa fedhii hin dagadhe? Jechi kiyyaa gaa. Waliin hin beekni laal lolte. Miti. Ittiin heerumni maa jaartii qaban beektu? Ati taani hiika. Tuun illee eluun deebinaan hin feetu. Si qofa wajjin jiraata malaa qata namni. Taani hiikee taanis immoo hin hiika. Waraabtuu san galu. Uutee as ajjeeftee akka goota sunuu. Akkasi. Abdi isin Leelaa seentee illee qabdii seena. Gara mana Aadam. Duuba maal jechuu baate? Amma ani waan sin jedhee. Ilmoo ati ilmoo maal yaadde laa amma ilmoo Maaliif yaadde? Dhagee nasii wajjaa. Ati amma ilmoo maal yaadde moo? Isumaa fi heerumuudhaaf. Akkam laaltaati? An dubbiin ilmoo tun kan nan kuttu kan kijibde malee ilmoo hin yaadne. Agarsiin kuttu? Sababa ilmoo fakkaata malee. Uuma jiraati wayiin si tuqee yaane. Yoo wayiin si tuqe illee quraan si karaa sinna marra nasii hima. Maal inni tuqame? Ati kun? Akkamni tuqame hin beekne kaa namni suuraa haasa'u eegallaan tuqame hin beekne. Suuraa? Suura maaliin haasa'e immoo? Nu arge akkuma suura tokko haasofta. Suura wanta. Ayyaa. Amma akkam jettati? Waan maal? Akka waan maalii eegreefuuti maal sin jedhu jiran? Kan Amar waan jettaa? Laat kabad. Maal jettaa ree? Maal sin jedhu jira bar. Hajjii heeru jedhee si yaadisuu feetatu? Akkam feetare? Akkas hojii amma gaanfadhu. Haa. Anuma keessanitti deebi'ee ati turan mari'adhu waan kana. Nassi hima. Yoo ati ittiin illee mari'atte ani yoo na dhaga'ame ittuma himaa warra keessanitti. Isaan si gaafatanii gara. Kana sana Situ dhiyaata isaan. Eenyutti? Isaanirra isitu dhiyaata miti. Hajjima. Egaa saahiba. Duuba maal maraadhee silaa hajji si dhiisuu bakka itti deemtu. Maal maal Bineensa karaa deemus hin kennu qabee as nyaatu as ajjeesu. Maal fajji maal? La bineensa karaa deemu argitee kan waa nyaachu beelee jiru sanis hin kennu riskii rabbiiti as nyaata. Akkanumatti. Kan addunyaa gubbaatti jettee isa kee wajjin qixaatamtu. Bineensi sun eega bineensa ta'e kama karaa deemu sanii wayyu jedhe. Tokko laali na kenni gaa. Namatti hin jenne bineensa karaa deemu jedhe. Namatti na kenni gaa. Leessi kenna kanuma. Halas horumma. Hajji eega didde. Yeroo feeta. La eega hajji didde ka biraatti laali na kenni. Maaliif si kennaa jiru? Dirqama. Akka maaliif si kennaan tun? Leessi kenna mijee waan si kennaa sila maal warri keessan hin kennu. Amma maal jedhu jirtatiin? Nayyamtu jechuudha. Maali? Hajji. Bar hajjiif si bineensa karaa deemuun si kenninaa si jedhe qabnee la bineensa karaa deemu kana waaw jedhe bar bineensa nama bineensa namaan jedhu bineensuma nama nyaatu sani si kenninaa jedhe. As ni jiraare? Maaltu si ga'e ni jira dhabnu. Wanta akka ru'ee tana jibbiteeti. Maal taate warra keessa wal lolte moo? Namichi yookaan waa hedduu see gasii maal taate? Ilmoo. Ilmoo maal? Ilmoo caaltuu. Ilmoo afaan hin gajalama ilmoo sababatini. Ilmoo itti hin qaanfattu sababaa xiqqoo tana qabatti. Maal jedhare? Ati illee nasamuu yaalii gootaa mijiyaan. Maal ta'eeti? Amma ee wallala. Yoo warri keessi gaafate maal jettaa? Hidhaan kan maraatte mijiyaan. Kan maraate. Dubo fayyaa qabda sila. Namni fayyaa qabu akkana hasaasa. Laa fayyaa qabaa uftaata. Ni mara. Akkanaan amma dhugumaan jaan fayyaa qabda uftaata sila. Namni fayyaa qabu akkana hasaa. Akkana hasaare? Namni fayyaa qabu hajjitti na kenni hin jedhu. Hajjirraa qabu namni fayyaa qabu namni mataa fayyaa qabu isan laal osoo waan feetee taate. Ati ilmoo ofillee miti ni hibda ilmoo ofillee miti soo wayin si tuqe. Mataa mana fideeti birri narraa kafalchiisee guyyaa jette kana subhaanallah waa mucayyoon tun tuqamuun ooltuma shakkee ima shakkee guyyaa sanuma. Hin shakkite. Hin baafannee malee. Sanumaaf na loltee dhugaa. Amma deemi galayyee. Maal gala? Maal gootare? Maal gootare? Maanguddinnati ni ergaa jalee ture Mustafaa fa'a. Eenyu? Hajjiin. Akka inni argine ni beektaa akka atillee inni illee argine ni beektaa tu guyyaa guyyaan guyyaa tokko si jaalata guyyaa tokko si jibba yoo dhala biraa arge ammallee ammoo si jaalata. Guyyaa ta'an dura dhala takka argennaan jihaan bada siinaan jedha akkuma ajaa'ibaatitti. Amma yoo isii sana ammoo isiin yookaan diddee yookaan jaalallee qabaatte jihaan matii ayidee wayiin naa innis. Mataa fayyaa qabamuun qabu jedhee ana ammoo anka isaa iyyuu dhiisii kayyabaa kayyabaa kana dhibaa jiru. Ati jaalalaan qabamtee hin beektu? Maal jaalalaan qabamee dhiisee maaltu si qabaatanii? Jechi kee jaalala Hin jaalatte? Jaalala. Maal gaafatta ati? Hajjirra si qabamte? Maal gaafatta? Si gaafadha hajjirra qabamte gaa? Hin beektu ati? Yaani jaalala hajjirra si qabee jaala? Akkamitti hin beektu hin jedhee bar. Siin galu? Akkana Mustafaa. Barabbaa ijoollee beekaa siin jechuun jira. Dartii shan fuudhee ree. Lama. 5. Torballee haa torbeeffatu gaa. Yaani hunda keessaa yoo ati malaaf taatee jiraachuu feeta ta'a akiraa taatee mii? Sammuu ta'e qaloo tanaan mii? Adi. Sammuu ta'e qaloo tanaan. Yoo na boodallee fide rakkoon qabu. Maayaa turkosii illee ni fayyadu as geennaan kunoo. As geennaan allaa kuttee kanas. Ji'aan maal mataate? Maal ta'e? Maal si godhe mucaan dhuguma? Maal godhe Mustafaa amma qalbii si gaa. Haa? Qalbii si waan. Maal si godhe laa maal si godhe? Maal natti godhe? Lafaa kaateetii miti as hima. Lafa kaateetii miti? Waa si godhe. Akkam godhe? Akkam namatti godhan? Amma ati maal oolta? Kai mee kai kai gamma deemi galayyee. Amma mataan arguu jira deema. Anta maal yoo anan an dhii kai mee kai kai kai. Maaltu si aarse? Kai mee. Maaliif qaba? Barnaan deebisne waan jettu goora si gaafatu. Ma warri jedhamu. Maal jetta? Qabaa hidhaa kaa maraattee dhaan. Akkam qabaa hidhaan tun? Ni maraattee kabayyaan qabduumi. Huccuu shaanaan arguu darbee deemuun argite? Huccuu darbuu malee maaltu si hafame? Ajaa'ibaati yaadati. Kai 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 bira. Eessa deemi? Kai gali deemi. Galuun hin galaanimma. Kai ka. Kai. Lash. Hin dheeressin kai natti. Maa aarte? Maaltu si ga'e waan aaree mijoo? Maa aarte? Si beeka maaltu si ga'e? San dura nagahuma qabdaaf jedhee gara. Duuba maal as akkana nama haasofte maal aarte maal jechuudha? Anumaaf yaaddeeti. Ofiif yaadee lakke. Maal jechuudha nama yaadee? Waantu miti. Kai. Eessa deemi? Kai. Goora sitti hime immoo si gaafate. Mijoo. Haa. Afaan hin jal'ifee isin jedhe. Si gaafatee. Maal deebistaaf? Kan warra kami? Warri kiyya gaa. Hin maraattee qabaa dhaadhaan kaa. Anaa huccuu darbee deemuun argite. Maal darbuu malee waan asirra? Maraatte baraatte naan jettu. Kanas darbuu malee waan si dhabne deema amma. Dash deema. Wayiin tuqamte haa kursiitti kalaasii saadhaan dhaqee sheekota beebiitti fida. Malee lafa. Turutti qala'ee. Ani moo? Kana deebisitti. Deebisitti karaa. Egaa maraattee waan si qabee waattu maal jettaa eega jette egaa. La la sitti kara deeme ishee kan maa waa baasu haa kara sitti. Sheekota maal sitti haa karaatu deema. Sheekinetti kara. Akkam jiru? Maal si gahe? Jinni baasu buddaaf jinni illee. Buddaaf jinni illee hin qabu. Sirra beeksifti gara. Ija sadii qabaa? Maali? Buddaaf jinni jettuuf baana. Yaa michee deemee deeme deeme. Eessa deema? Tokko kana sama natti hin dubbatin ayyee. Maaltu si aarsee sitti dubbatu? Kana natti naasa'inii. Maaliif? Hin fedhu. Akkamiin feene? Michee fedhu haasaa keessa wajjin. Ajaa'ibuma qabdaa bara. Haasaan fedhu ayyee narra jedhe. Akkamitti? Michee callisuun beektu? Beeku. Haa maal feete jaal? Maal feete? Warri kiyya bareedaa jettaan warri kiyyatti dubbatu. Tamam, ajjee. Yoo si ergatellee hin didin. Tamam. Ishee maal taate? Maaliin? Karaa bayisiin jedhee galmana. Way anaa. Numaan bahaa bara nuun taa'u. Waan sin jala qofa. Karaa laga baa taa'e. Balleessa girmaa. Maaliif? Kun lafji naasee nama irraa. Maaltu si aansu? Afaan hin taate.